Ashama harka fuune jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaa tuub nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin qaqqabu haadhallee viidiyoo biraatiin isinii deebi'ee jira. Viidiyoo kana takka hojjadhee kan hin beekne kanaan isinii hojjadhee sababni isaatillee waa'ee kanaa jechuun ofirratti duraa tiraayi godhan malee dabarsanii namaaf ergaa kennuun gaarii miti waan ta'eef dura ofirratti ni yaalaa ture jechuudha waa'ee rifeensa irratti. Dura ofirratti yaalee bu'aa isaa argee kanan isin dabarsee isiniif qoodaa jira jechuudha. Kanaafuu baay'ee dhugumatti baay'ee bu'aa guddaa qaba. Viidiyoo ilaaltan jechuudha akka dhumaatti ilaalaati akkaataan isin hin jedhetti itti fayyadaman isin hin jedha. Garuu sagalee viidiyoo keessatti dhiifaman isin gaafadha. Xiqqoo jeequmsa qaba jechuudha. Viidiyoo irratti jeequmsa qaba. Kanaafuu of hundura mootiyyuu kana caala sirreessee nan hojjadha jedheetan yaada. Warroonni chaayinaalii kanaaf haarawa taatan sabiskiraayib gochuudhaan gara maatii keenyaa dabalamaa isin hin jedha. Warri tanaan dura na wajjin jirtan immoo ulfaadha galatooma. Ammallee baga deebitanii dhuftanii viidiyoo tana hoo jaalattan laayik sheer gochuu hin dagatinan isin hin jedha. Isin fayyada hunda keessan isin hundi keessanuu itti gammaddan jiree tayyaada jechuudha. Dhiira dubartii osoo addaan hin baasne hundaa kunni ta'a. Viidiyoo haga dhumaatti hordofaa. Eshi amma akkuma isin argitan loomin ni jira, killeen ni jira, dammi ni jira, zayiti olaayif ooyilii ni jira, bishaan ruuzii ni jira jechuudha. Kana mara walitti daballa. Osoo isa walitti hin daballin dura akkaataa itti fayyadamiinsa isaanii xiqqoo isinitti hima jechuudha. Killee jechuudha. Killee yeroo fayyadamtanitti killee boorashii keessaa kan fayyadamuun baay'ee gaariidha. Adii sun mataa jajjabeessa. Hin calaqqisiisa malee mataa hin jajjabeessa waan ta'eef boora keessaa sun mataa isin magarsa. Hin laaffisa illee isa fayyadamaa isin jechuu barbaade boora keessaa isin jechuudha. Zayitii ammootiyyuu maankalama itti dabaltanii zayitiinis mataa hin laaffisa akkasuma hin dheeressas waan ta'eef maankalam itti dabalatan jechuudha. Kun ammoo tiyyuu damma maanka tokko itti dabalatanii dammika baay'ee gaariidha. Qaama namaatti guutuudhaaf iyyuu baay'ee faayidaa guddaa qabu waan ta'eef maanka tokko guddaa itti dabalatanii. Kun ammoo tiyyuu bishaan ruuzaatii yookaan juusii ruuzaatii jennusanii namni tokko tokko isa kophaa isaallee itti fayyadama. Garuu rifeensa keenya keessa hin turu jechuudha. Bishaan waan ta'eef rifeensa keenya keessa hin turu waan ta'eef kana kana yoo itti daballee killee itti daballee zayitii itti daballee jen hin qabata rifeensa keenya yookaan sammuun keenya ofitti gadi isas of keessatti gadi liqimsa waan ta'eef saniif jecha ruuza kanaan walitti dabalu jechuudha kan wajjin. Kanneen hojii yeroo baay'ee walitti dabalamutu iyyuu baay'ee gaarii ta'a waan ta'eef kanaaf walitti dabale ruuziin kun bishaan ruuzatii haga rifeensa keessan isin ga'u itti dabaltan jechuudha. Bishaan ruuzikaa mataadhaaf rifeensa mataatiif baay'ee gaariidha. Ni dheeressa akkasuma caccabiin caccabatan illee ni dorga ga'ee guddaa qaba jechuudha. Loomiidha ammoo loomiin. Akkamitti itti fayyadamtanii loomii kanneen hunda walitti miksii gochuun hin ta'u maaliif loomiin asiidiidha waan ta'eef mataa keenya keessa turuun baay'ee gaarii miti. Rifeensa keenya keessa yoo ture asiidii sila ta'eef baay'ee gaarii miti ta'u waan ta'eef erga kanaaf keessa tursiistanii yeroo dhiqattanitti kana yeroo daqiiqa 30 ofirra tursiistanii walakkaa isaa sana caalallee ofirra tursiistan homaa rakkoo hin qabu. Kanaafuu loomii shaampooliin fayyadamuu qabdan jechuudha. Loomiin mataa rifeensa si mammara akka firiizii godha jechuudha. Kanaafuu gaarii waan hin taaneef dhuma irratti jechuudha shaampooliin dhiqattanii. Innis maalaaf fayyada? Killee jechuudha. Killeen hafuura qabdi. Hafuura ishii isa akka balleessuuf malee waan biraatiif fayyadamtan jechuudha. Kana amma kaa walitti daddaballa. Walitti daddaballee walitti deebina. Kinoo akkasiin hin jedhetti walitti daddaballee yookaan walitti biiksu godhee jira.
kana fakkaata jechuudha. Akkuma argitan kana fakkaata. Kanaafa rifeensa keessan hidda mataatti jamartanii haga fiixee rifeensa keessaniin sirriitti misaajii gochuu qabdanii akka qaamni keessan gad fudhatutti rifeensa keessan ofitti fudhatutti jechuudha. Erga akkanatti rifeensa keessanitti dibatanii walakkaa isaa ofirra tursiistan jechuudha. Walakkaa erga ofirra tursiistanii akkam gootanii erga ofitti gootanii booda ni shaffantan jechuudha. Shaffantanii laasiidhaan ni shaffantanii laasii duuba namootu iyyuu kofiyyaa yoo qabaatan kofiyyaan godhatanii yoo dhabda namootu iyyuu fooxaa ittiin itti fayyadamtan kan shaaworii jechuudha. Isaan sirriitti akka hafuurri isaa hin baanetti hiitan jechuudha. Isaan booda walakkaa turtanii walakkaa caala turtanii sa'aa tokko turtanii homa takka rakkoo hin qabu sila loomii hin qabneef jechuudha. Loomii osoo qabaate asii didhaa akkuma isiniin jedhe mataas hin mammara firiizii godha waan ta'eef gaarii miti. Isa shaamboo wajjin fayyadamtan isiniin jedhe sababa hafuura killeetiif jechuudha. Isaaniin booda sa'aa tokko illee ofirra tursiistan baay'ee gaarii qaama lafaa waan ta'u akkasitti erga dhiqattanii dhugumatti baay'ee gaariidha. Ruuzni bishaanillee baay'ee gaariidha waan ta'eef juusii ruusaa jechuudha. Isa mootiyyuu akka haala rifeensa keessan baay'inaan itti dabalatanii.